Namni gadi been irraa kadhatee dhoowwan jiru. Si galee? Hadha immoo anillee humna qabaa innillee humna qabaa gadi baanee dubbatanu. Nuti warra gimii liqimsee gadi daaraatu quba qabaadhu. Abbaan barbaade dhufee inni itti halaaku mootummaatti illee halaakuu hin danda'u. Baajii baadhagaa godhadhaa seenaa raayyaa abbaa macaa Ahmadiin Jabal ustaaza guddaa jechuudha. Nama meeqatti qeessee suuraa gubaa turan eebba jedhu kun. Gadi gadi. Nagalchaate. Suuraa gubaa turani bas suuraa gubaa turani bas suuraa gad deebisanii gubaa turani waa meeqa godhaa turani gootota jalaatti hundayyuu jechuudha. Kabajni akka ilma Oromoo tokkotti jalaataa ture. Garuu ani siyaasaa namaa tokko hin deeggaru gaafa namni hojii koo irratti dhufee golaabisii godhu gaafa namni umurii natti qabatu hin dhiisu. Ahmadiin Jimmaa miti ma? Suusuu fide bar jawwaar. Maal? Suusuun lala amma ani amma wanti itti himu Suusuu kan jawaariin jawaaritti argee, suusuu kan jawaaritti arge. Maaster maal rabbee dhiti silkii kaasi malee maaster. Maaster silkii kaasi. Suusuu namni ama jawaaritti erge Amadiin jedhama. Ana gaaf tokko Amadii arrabsitee turte. Amadii sitti ergee ati suusuu. Natti dhugaa rabbiin ani sobini. Maal? Amadiin siini jawaaritti ergee suusaa suuraa suusuu. La suusuun jawaaritti hin ergine namni na tuqisee yoo milkaa'u teessee laata namni na kuffisuudha yaale of hin kufa. Namni goota Oromoo xiqqeessu sinuma xiqqaata. Kitaaba seenaa illee gaafata seera jalaallee hin baatu nama jalaallee hin baatu. Namni nama xiqqeessitu. Maaliif ani gandaa gandii gaafa inni walitti yaa'ee wal rukutuudhaaf yaa'u kan kutaa 11 walitti raasaa ture ana hidhaa shumeetii jiddatti jechuudha. Amaara ciisinee gorraaneera. Tigiree illee gorraaneera nuti mana isaa keessatti. Bakka isiin Oromoo tuftetti bakka isiin Oromoo cafaqitetti. Si galee Arsiidhaaf Jimma kan walitti raasaa ture ana barsiise hidhaa keessatti. Gaafa ijoolleen Jimmaa warra baajii fa'aa jalaa baafte baajii fa'aa argaa gannaan Arsiin badduu inni gandaan kutaa lama salaa jafatanii itti kaanu kan walitti qabee raasaa ture ana bara. Hadha Rabbiin fidee ijoollee Arsii kana buuse. Biddeena kiyya bishaan kiyya. Silaadha mukaa lafaa mootummaa keessa bu'ee biyya bu'ee galeeraan. Utuun akkan gadi ba'een kurifanne sun sagalee illee hin qabaanne. Maaliif gootummaa kiyya asirratti bariitii Mubaarik har'aan boodatti na kabajuu qabdaa na ulfeeffachuu qabda mubee. Sigalee an nama ganda namaallee tokko miti. Garuu akka ijoollee iluutti alarki taa'ee hidhanii akkanatti fiduu qaba ijoollee iluu. Yoo dhuguma kabajaa kiyya qabaatan. Yoo kabajaa kiyya qabaatan yoo na jaalatan miidiyaa gubbaatti dhufuu qaba. Ana waan Mana seera sunan buloo kan fide waltira nama. Mubee dhageessaa? Mubee? Mubee hin dhageessuu? Hin dhageessuu hin jedhe mubee. Wallahi guyyaa lama. Mubeetii irraa kan itti dubbadhu mubee. Dhageessuuti. Alakkii taa'ee fidde moo dawwaltee hin fiddu? Mubee. Afaan Somaaleeti. Mubeen ilma ta'a. Namichi mubee maal jedhama mucaa Mustafa. Mustafa moo maal jedhama? Mustafa. Musti. Musti. Wallahi. Sakam. Ani iyyuu Mubee moo maal jedhama? Mubee. Ana Amaddin ana. Maamee bari miidhagina tokko Mubaarak irraa qaba jettee bayaa turreetti kaleessa. Maaliif maa isa naa gaafatte si biratti dhufe bar. Ayyee birrii miiliyoona tokko galee ture tasaasattee galchitee birrii miiliyoona tokko nana galee ture dubbatee ture Mubaarak anaaf tokko duruu biratti. Garuu Isa naa gaafadhu siin jedhee tana si bira dhufe Habibi. kanaaf siifaan gaafadha amma sagantaarra jira sagantaa kana qabnee xumurree kaanee si gaafanna rakkoo qabu. Okay. Mubaarak nama akka namaa nyaatu miti. Amma waa'ee Aleksaa maal taate mube mube Of jajuu jalqabee hin buute. Roogee 1 miliyoona irra kaleessa mana nyaataatti utuu isin jirtan irra galche kun waa'een birrichaa roogee hin bu'a. Maaliif Amaddin? Laa ati maraatee qilleensa saraatti galee beektaa. Eh? Namichisuudhaan itti guddate. Galee. Eshee. Halo. Eda borsaan baatamee bule walafa bule. Waalaikum salaam. Angatatamee rafame. Egaa alhamdulillah. Jira. Eenyu nati? Xiqqashaara godhatamee rafe. Israa'el bilti. Israa'el bilti. Maal barbaadde? Hojiidhaaf barbaadde moo nageenya? Nageenyumaafidha. Eh. Nama wayiitu birrii hiriyaa koo nyaate Itoophiyaa jira. Obboleesso amma nuti garbummaa jalaa ba'uudhaaf hin tattaafataa dargaggeessaa kiraa manaa waan kaffalu hin qabnu. Reefiin hojii jammaraa gaafa inni gadda dhukkubsadhee jedhu maraataadha mucaan hojiin hojjetu walaabisiidha jedhanii qosaa turanii namoota na xiqqeessan namoota na arrabsan hundayyuu tarkaanfii irratti fudhataa kun amma pirezidaantii teeraa haqa namaa baasuudhaaf immoo mana kireeffadhee hojii jammaree suuqii tokko galfadhee dirqama taa'uu qaba. Utuu suuqiin galfatiin waa'ee haqa namaa tokko dubbachuu hin danda'u. Seera biyya kanaa. Sagalee nuu taataannee turre galatoomne. Ayyee warri sagalee taanu ana malee tokko hin jiru. Feemasiin hundi si jechuudha miidiyaa kana teessu maallaqa birrii 50,000 yookiin birrii 30,000 si gaafattee birrii kaardii walitti. Sagalee sii ta'uudhaaf barbaada. Ani immoo rabbii jecha ummaan Oromootii dhaabbachuudhaaf ammallee bootaa kan hin dhaabbanne. Sigalee an bilaashatti nagaa sagalee sii ta'a sigalee. Bilaashatti si fidaatullee. Maaliif? Rabbi si faana haa ta'u. Rabbi si faana haa ta'u. Du'aa'ii naa godhaatii na bira dhaabbadhaatii akkuma nam tokko akkuma rabbiin mataa kiyya ol qabeennaa yeroo gabaabaatti jijjiirame uummata Oromootiif taa'ee sagalee ta'utti. Gargaarsuma rabbiiti. Jira jabaadhu obboleessaa kee jabaadhu. Ciao nagaatti. Sirriidha uummata keenya. Ani wallaahi bilaashitti birrii tokko malee sagalee isinii ta'a. Yoo rabbiin mataa kan koo ol qabee akka ilmoo namaatti dalagadhee suuqii tokko banadhee warra fuudhee gattaa'e mastoqaa kanuma hojjedhee jiru. Bilaashatti sagalee isinii ta'e bilaashatti isin bira dhaabbadha jechuudha. Mubaarik Musammaa dhuftee ol deebita moo hin deebitu? Mucaan lakkisaa ee mana keessa taa'ara. Nuti warra giimii liqimsee daaraa tufu kuma qabda. Si galee biyya keessa ta'e biyya alaa ta'e ijoollee walloo qabeetii fi nuti nama tun hin beektanii nuti walloo hin beektanii jaagina ulee qabattee shimalaan amaara qawwee wajjin baddaa keessa qabdi. Si galee ijoollee walloo qabeetii wajjin ture. Zinaara mudhii naannefattee si galee marxoo hidhattee abbaan fedhe as faraa'uu hin danda'u. Mubee! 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 Sagalee jalaa deebisee. Miti beekidha kun amaddiin. Otoo gadi bu'i. Qoy qoy laala. Feekidha kun buusee. Laasa kana Inni suuraa kan koo keessee Facebook irra poostaa Facebook irra poostaa Ahmadiin goota onnee sibiilaati. Itoophiyaa fayyaa bulchuu danda'a. Itoophiyaa hoogganuu danda'a. Sammuu gahaa ta'e qaba. Goota falfala daladdaniitu sirrii daladdaniitu nan qabu ana. Rabbiin tokkicha malee kan nama dalalu hin jiru. Hojii illee nan hojjedha. Haadha manaa bareedduu qashtiis tokko nan fuudha. Masooqiyaa birrii 500 birrii 200 lamaan hin beeksisaa ammaaf. Birrii 300 isinii godha. Na beeksisaa kunoo lakkoofsan koo faayidaa jira fudhaatiin na dawwala akka ilmoo namaatti kabajaadhaan. Kabajaadhaan yoo nan kabajne suuqii keessa ni namni waa bitu hin jiru. Akka Muusaan. Akkasitti caccabsina Mubaarak Musammaa si'umatti. Somaaleen maal jedhame? Somaaleen hadha jechuudha Amaddiiniin dhaqee manatti sodaachisee dhufe jedhe. Laa maana akkas jedhe. Dhiifama Akka gaafadhee jedhe dhufe. viidiyoo waraab. Somaalee jedhe Somaalee. ilaali dhaqee Dhiifama manatti gaafadhee dhufe. Somaali. An dhiifama gaafadhee dhufe. Maali? Dhiifama isin gaafadhee dhufe. Jalaa dhaqee manatti Qoy Somaalee dhaqee manatti viidiyoo waraabee dhufa. Somaalee dhiisii jedhan Somaalee dhiisii Somaalee gaafataa jiru. Qoy Abadi, qoy Abadi. Waan ajaa'ibaa argine Maastar Maddiin Sana dhiisii si jedhe bar. Sana qaamaan na bira dhufee gootummaa kootiif baree maalummaa kootiif baree dhiisee deeme dhiifama na gaafate. Kana dhiisi rakkoon qabu komentii barreessu komentii badaa. Sana si gaafataa jiru. Alakki taa'ee dhiyeessite immoo dhiyeessitu Mubaarak. Ani qoosaa jiru. Imaana Laa uummata keenya. irra taranii bakka inni isanii Uummata. imaana qabu. Uummata keenya. Dhiifama na gaafate Mubaarak jedhama wallaahi Somaaleen viidiyoo sana hojjete. Kottuu bada. Dhiifama waan inni nama gaafadhaan. Mubaarak yoo Aleksi Taayyee Mubaarakiin hin sodaachisa mana kee gurguruu Alakki taa'ee fiddee dhiyeessitu Zolzaanaa Mubaarak Musammaa. Eegotuma. Kutaa walitti bu'aa gannaa ganna waltumaa dhaga'utuma. Biyya keessa ta'ee biyya alaa ta'ee magaalaa harka kan biyya keessa jiru abiyyi rukuta. Sigalee kan biyya alaa immoo ijoolleen illee qabsoofti lafarraa taphi quba qabaadhu. Lola gandummaa nutti hin kaasin Mubaarak mucaa godinyaa kee fidi. Dubbii gandummaa kana Namichi kun dhugaan jaallatu isaa Amadiin dhugaan jaallatu. Somaaleen koo na sodaate Amadiin jedhaara. Amma Somaalee miti amma dawwaltee dhiyeessisu taanaan alakki taa'ee. Gandaa ganda Dhiyeessuun wal lola. bilookii godheera, bilookii godheera, bilookii Biyya alaa godheera. keessa ta'e kan biyya keessaa abiyyi rukuta. Kan biyya alaa immoo. Ijoollee utuu irratti hidhatteerti haala saabitiin gola gola kan isaa jechuudha. Waraansa bannaan dhagawatti Wayne waraanni Somaalee dhaabbata. mirga argattee viidiyoo irratti hojjechuu maastar irratti. Qoy Ahmadii Mubaarakitti hima. Mubaarak dubbii gandaaf gandummaan barbaannu goodinyaa kee fidii wanti inni mana keef si sodaachisu hin jiru Alex Taayyee fidii dhiifama Aleksi gaafachiisi. Taayyee mana keen Yoo gurguradhe diddee sodaachisa Mubaarakiin. yoo dide maa manni Alex Taayyee keessa taa'u kan Mubaarak irra Ha geenyeerra. Mubaarak Yoo fooqii dide isa garuu guddaa isa taa'aa biyya keessaa harkuma Abiyyiin irra rukuchiisaa jedheera Ahmadiin. Nama biraa miti kan ta'u jedhe. Mataan keessan maal ta'e? Abdishaa ati ilmoo namaati dhaggeeffadhu. Abdishaa. Yaa Mubaarak hin qoosin. Mubaarak hin qoosin. Hin qoosin. Dubbiin dubbii kun Aleksi nagaraatiin mucaan Taayyee dhugaatii mana keen qabsaadha. gurguraa naan jedhee Dubbiin jira dhugaadha. anayyuu. Dubbiin dhugaadha. Wallaahi wallaahi Mubaarak Mubaarak yoo hin fichisiisin tissina ilaalta. Kana kan biyya keessa Alex. harka mootummaadha. Kan biyya alaa immoo ijoollee Jirta irra Alex. itti gadhiisa jechuudha. Qoy itti dawwalaa Akkam jira. jirta? Nagaadha. Laayiviin jira mana Ahmaddiin. Dhiisi gurbaa kaa biratti na waamini. Bakka lamoonni dhuftu miti itti mila itti mila lamoonni dhuftu miti mana isaa. Maal gocha nu ba'an? Lamoonni dhufu. Ciao. Ishi bro ko. Dhaggeeffadhu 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 dhaggeeffadhu. Arrabanni torba arrabanni eegana torban tokko nyaachisiisaan si galee arrabanni hamma dubbate isin ifaan Awwaameera gara kootiin. dhaga'utti hima. Indide. Arraba tokko gaafadha dhaga'uudha uummata keenya nama 500,000 jirtan namni 500,000 kun tuffii ijoollee hidhuu qabdus gadi baatee kan naarrasise jara andalan xummee nan nyaachisan ol afaan biyya alaas immoo jarri nafinne warri ijoolleen jimmaa warri sanyii mootiidha nuti jimmaa jettan akka jimmaatti akka gandaatti bakka argitanitti ijoollee Ilubbaabur tapha tapha daangaa suusa Oromiyaa ta'e as keessa jechuudha. Waraana walitti banneerra. Amadiin maqaa keetiin banate Fuad Mobile Shop. Bakka argitanitti. Maqaa keetiin banate Amadiin. Bakka argitanitti tapha tapha. Bakka argitanitti tapha tapha. Ana amma kana biyyi jiru makalakkiyaan illee makalakkiyaan ganda keessaa waraana akka ajaa'ibaatti barachuu qabdu. Akka ajaa'ibaatti. Tuffii keenya kan darrii daangaa darban nuti warra ibidda ciini ibidda giimii liqimsee daaraa namaa tufu. Isinii galee giimii liqimsee kan daaraa tufu nuti. Nun tuqinaa illee Ahmad isinitti Jawar illee. nu boosa Maaliif tadhiisi dubbii tuqaa gandaaf gandaa. Aleektumaan qofa irratti xiyyeeffanna. Laa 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 Abdishaa garuun sodaatin. Ati suuqii itti dhufanii narra iban jettee of hin sodaatin. Amma nuti walitti yaa'uu kaaneera. Sababii Aleksaa jetiif walitti waraana banuu dide. Basaasaan tokko baana Ahmad Mubaarak Mubaarakiin basaasaa ol deebis. Somaale Somaale sitti aare. Maqaa keetiin banattee deebisu sitti yaara. Akkaawuntiin Amma Somaale Somaale gootummaa keenya beekte miteeti. Daruu dhagaan jiru. Maa viidiyoo irratti waraabee kenna sodaate wallahi viidiyoo waraabee dhaggeeffadhu. Master Ahmaddiin. Har'a nu dhaga'i malee nu dhagaan jirtu kee malee. Laa laa Fuwaad Fuwaad. Mubaarakiin ol galche Mubaarakiin ol galche Mubaarakiin ol galchi maqaa keetiin bantee dhee iyyaa jira ofiisaatii akkaawuntii koo gubee ka'e. Akkamitti akkana siin jechuu danda'e? Moditera naa kenna maddeen. Aamee maqaa keetiin banamuun barbaadu kalaa wallahi irratti hanguba. Master Ahmaddiin. Aaree jira isaatiin aareeroo Fuad mootii qabadhu. Mootii qabadhu Fuad. Fuwaad walitti hima. Isa ofitti bolaataa Mubaarak gubuu miti ati dhiira. Walitti hima. Ati dhiira. Yoo ati Fuwaad akkaawuntii si guddayyuu yoo ati kasartee manatti hin deebi'ee yoo guddina namaatti naa taate teessee na ilaalta. Ana ajandaarra hin jiru abbaa barbaadetti dhaqi qosi abbaa barbaadetti dhaqi qalladi. Waraansa bannaan gaafa uummanni tafattafame qofa teessee ilaalta. Si galee tafattafamee si agarsiifama malee kanaan hin miti. Mubaarak Ahmadiin nan jaalladha. Yoo waa ta'e Ahmadiin ilaalaa. Natti ergaa jira ijoollee. Ani hin fedhu gandaa walitti nan buusinaan karaarran taa'aa jira Ahmadiin jedhee Allah. Karaa walakkaan Wallaahi wallaahi Abdisha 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 dhagee waltuma Abdisha Ahmaddiin maaliif kan Fuad akka Mobile godhaa Shop kompiitara maastar gaadhu Ahmaddiin jedhee mubaarikii banate. kam gottu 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 bade. Toofiq narraa kaddoo Ahmadiiniin. Ahmaddiin dhagaye dhagaye Ahmaddiin. Amma Ani isin wal bira jirtu ana namni naqa qabu hin jiru. Ahmaddiin Ahmaddiin. Dhaggeeffadhaa sitti hima. Wallaahi Oye, wallaahi Ahmaddiin. utuun daangaa suu darbe utuun daangaa suu darbe ala Oye jiraadheeti. Ahmaddiin. Waan hin godhu ana beeka beektaa. Sila akkanatti baala godhu wallaahi meeqa caccaa jira namatti ni jitu. Dhaggeeffadhu hima. Ofii dhaggeeffadhu. Utuun daangaa suu darbe ala jiraadhe caccaa jira nortu garuu Mubaarak Musammaatti kana akkana godhaadha. Kan gandaa ganda walitti obaarubsi kan uummata Oromoo ficcisaa olesii teessee ilaalta. Amma wal ficcisiifte teessee akkatti nagaa kan galtee nyaattu. Mubaarikan an sirraan bu'uudhaan mucaan sun aarii keeyyii balaa natti fidaa jira an Mubaarik sirraan bu'u. Seeraan wal gaafanna. Hiriyaa kee sana mana kee keessaa baasi Aleeksi Taayyee. Gati gadi baasiiti. Mana kee nutu sii falma. Sababii inni mana kee keessa taa'u asirratti dubbiin gandaaf gandaa ka'ee Suuda Arabiyaa keessatti miidhaa waan irra ga'e Mubaarak Musammaati kan itti naa gaafatamu. Jawaari yoo ni poosti na godhe Mubaarak Musammaati. Yeroo keessan. Isini dhagodha. Ilma sii kumaandoo hin tuqinaa. Ilma sii kumaandoo hin tuqinaa. Kabajaa qaba. Jawaari siyaasaan deeggarinaa xiqqoo Oromoo tokkootti kabajaani ulfeeffadhaa. Siyaasaa isaan deeggarinaa Abiyyiin ijoollee sii kumaandoo kabajaani Oromummaadha jechuudha. Garuu gadi baatanii kana nuu godhe hin jedhinaa miidiyaa gubbaatti. Hin iyyinaa. Hin watwaatinaa. Yoo dhuguma isa kan Oromummaadhaan walitti jiru ta'e alagaa isin nyaachuudhaaf uumama tokko irraa ittisaa. Ni galee. Amma ijoolleen jiru isinitti maddeera. Mucaan kun na tuffate bataatti. Ijoollee hedduu jala yaa'an erga rukutu. Dalagennaa kiyyatti naabu. Jijjiirummaa kanatti jechuudha. Miskiinni yoo kee ol lolee maal keessaa argattu? Amadde amma dhaga'i. Mubaarik Musammaa. Mubaarik Musammaa Aleeksi Taayyee isa sitti gadhiise waa biraa tokko hin jiru. Mubaarik harka keessaa qaba. Sadda moota jajjaan galchee qallaba Aleeksiini. Waa'ee nama biraa dhiisati waa'ee Aleeksi malee. Waa'ee waa biraa naasa. Waa'ee nama biraa maal naqataan? Waa'ee nama biraa maal naqataan? Aleeksii Annan fi Mubaarik taphachiisa. Mubaarik fi Aleeksi. Habibi, nan taphachiisa maal isin? Maastar Ahmaddiin maal taatan? Dhufanii isin fuudhan moo? Dhufanii isin fuudhanii? Maastar Ahmaddiin?